duraan dursee galatoomii yeroo keessan qaalii nuuf laattanii beellama keenya sagantaa dhangaa torbaan irratti argamuu keessaniif galatooma. Hayyee kallattumaan gara gaafii keenyatti ceenu. Qabsoon bilisummaa Oromoo abaabootiin gaggeeffamu hoogganamuu eessa ka'ee eessa gahee jettanii yaaddu? Hayyee fayyaa ta'e egaa yoo haasaa taate Oromootti haasa'uu akka jaalladhii gammadaa fa'aa kolonee dalamuu qixxeessaa fa'aa Oromoo taasee jiru Oromoo walitti qabanii waan inni gochuu qabu hunda itti himanii kuniifuu Oromoon sadarkaan isiin irra jirtu sadarkama hojjechuu qabdurra ammoo qabsoon bilisummaa Oromoo abaaboo hoogganamuu isaa ka'ee yoo jette lafti inni irraa ka'e ka waliinuu beeknu qabsoon bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon eegalame haala Oromoon Oromummaa isaatuu hin beekne biyya isaa lafti isaa eenyummaa isaatuu hin beekne haala ulfaattuu keessatti qabsoon saboota biraa waan barbaadu yeroo itti beeku waan barbaadu argachuuf immoo yeroo itti wal gummeesse wal barsiise wal hidhachiise adda bilisummaa Oromoo garuu Oromoon waan barbaadu miti ofiyyuu yeroo itti beekne keessatti kan eegale. Egaa qabsoon suni daddaaqama hedduu waa'ee hedduu keessaa darbe ammoo haa taatu adda bilisummaa Oromoo akka Oromoof malutti waraanee diina injifachuu danda'u lakkoofsi isaa Oromoo gitu guddaa ta'ee waraana guddaa kan ammoo meeshaa silaa hidhachuu qabu hidhachiise akkaataa sanaatti lolchiise Oromiyaa qabachuu keessatti egaa waan baay'ee itti milkaa'ee hin turre. Agun dhiyeenyaa kanatti adda bilisummaa Oromoo waraanuma haga nama 200 illee yerootti hin qabnetu ture kun ammoo Oromiyaa bal'oo sun saba Oromoo guddaa san dhiisi ganda tokko keessatti illee waraana mootummaa miti poolisii miti milishaallee lolee humna qabachuu hin dandeenye ture jechuudha. Egaa yoo sanaan ilaalte qabsoon bilisummaa Oromoo waan guddate fakkaata. Garuu har'ayyuu ani wanti itti amanu tokko waan ittiin dhaadachuu danda'a wayii humni Oromoo gifu Oromoof lolu waan Oromoof loluuf qabu hundumaa immoo guuttatee harkaa qabu Oromiyaa keessatti jira sadarkaa jennee dubbannu irra miti ammayyuu ka jirru humni relatively kakaleessaa walii wal xiqqaatee yoo compare goote waraana dhibboota qofaa adda bilisummaa Oromoo akka waraanaatti waraana bilisummaa Oromoo lakkoofsa haga san xiqqaa qofa qabaataa ture har'a akkuma kurnaan jiraachuun waan guddate nama fakkaachuu danda'a. Garuu ammoo humni silaa har'aa daangaa Oromiyaa bal'oo kana lolee ittisee irra darbee immoo saba kana bakka bu'ee bilisummaa fidee qaanii gabrummaa Oromoonii bara hedduu keessa jirtu gabrummaa addunyaa kana irratti hiriyyaa hin qabne sanii addunyaa kana irratti takka sabni guddaan haga Oromoo gahu bal'ina lafaa saba isa gabroomte lakkoofsa uummataa saba isa gabroomte natural wisdom yookaan qaroomina uumamaa saba isa gabroomte sanaa olitti qabeenya akkasumas natural resources isaa qabullee sanaa olitti yoo qabaate malee sabni nu gabroomte waan inni ittiin meeshaalee tokkollee hin qabne saba akkasii jalatti waggaa hanga kana turu yoo xiqqaate jaarraa tokkoo fi walakkaa sanaa ol Oromoon gabummaa jala jiraachuun guddoo nan qaanessaa humna sana silaa gabummaa jalaa baasuu danda'u yeroo hamma kana dheeratee wareegama haga kana ulfaatu kafalame yeroo gabaaftee wareegama xiqqeessee Oromoo waan gitu hojjetamee Oromoo waan malu hojjennee har'a silaa qaanii gabrummaa Oromoon haguuggatee jiru keessaa saba baasuuf wanni hojjetamee akkaataa kanaa yoo ilaalame immoo ammallee qabsoon bilisummaa Oromoo daa'imumaa jechuutu danda'amaa jechuudha. Akka kaleessaatti yoo ilaalle waan baay'ate waan guddate haa fakkaatu iyyuu malee akka Oromoof malutti garuu yoo ilaalle har'ayyuu daa'ima. Kanaaf qabsoon bilisummaa Oromoo eessaa kaatee eessaa geessee kanaan jettu yoo taate bakka kaleessaarraa guddoo hin fagaanne Oromoon har'ayyuu
kana qofaan dhaadachuu hin qabu yaadee kan qaba. Fiichi amna dheeraa daandii fagoo wareegama ulfaataa nu gaafata. Keessumaa ammoo saba Oromoo ollaa hamtuu qabu gabrummaanii biyyoota hedduu yoo ilaalte sabumti si gabroonfatu yookaan gartuuti gabroonfatu illee waan qabsoo ati gaggeessitu keessatti hiikaa qabuu qaba. Kan keenyi akkaan hamtuu ulfaattuu kataate sabni nu gabroonfate illee saba akkamii akka ta'e yoo ilaalte hojiin guddoon fiichi nu akka jiru hubattaa jechuudha. Kan ta'in jedha. Hayyee galatoomii ajajaa olaanaa Aboo Jaalmaroo gaafii sattaanii yoo ceene wareegam qabsoon gaafatu baasaa rakkoowwanii fi haleella xiyyaara diroonii hunda dandamattanii akkamitti jaarmiyaa waraanaa fi siyaasaa jaba ta'e kana gabbisuu dandeessan? Egaa akkuma filatii kaase jaarmiyaa siyaasaa akkasumas humna waraanaa guddaa ijaarameera jechuun sadarkaa danda'amurraa hin jiru siin jedhillee ammoo haaraatu akka kaleessaatti yoo ilaalte immoo kaleessa humna waraanaa Oromoo gituyyuu miti ganda tokkoof dhaabbachuu hin dandeenye bilisummaa Oromoo qabaachaa hin turre yoo sanaan kompeer gootee ilaalte irra waraanni kuma kurnaanii guutuu Oromiyaa keessatti jiraachuun akka tokkotti jabina yoo ta'e jabinni sun egaa nam tokko nam lamaanis yookaan nam tokko nam lamarrattis kan ijaarame miti. Ilmaan Oromoo, ijoollee Oromoo kaleessa uummanni Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo isaaf gaggeeffamu kansaa kan ta'e amanee fudhachuu dadhabuu maal jennaani qabsichi amanee fudhachuu itti ofiiyyuu waan barbaaduu fi saba eenyummaa isaatu dagatee gabrummaa hamtuu keessa ture waan ta'eef haala akkasii keessatti qabsoon gaggeeffamte uummata dhaabbatee namatti iyyuu faana ta'ee nama qabsiisu nyaachisee obaasee diina namatti yaamu ilmaan isaatti jechuun akkasii ture. Har'a garuu uummanni sun sana hundaarra darbee qabsoo darbee uummata tarkaanfatetu Oromiyaa keessa jira. Uummata qabsoo darbee tarkaanfate Oromiyaa keessa jiru akkasii kana keessatti waraana gadi dhaabuu ijaaruun guddoo hin ulfaatu. Siyaasni Oromiyaa keessatti Oromoon har'a hordofuu jiru. Konsheetinasiin uummanni Oromoo siyaasa irratti qabaataa dhufee qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti seenaa isaa jijjiirama kabiraarra jiru jechuudha. Uummanni kun waan barbaadu uummata baraa dhufu hagamuu haa turu haa buluyyuu saba silaa isa gabroomtee hundaan caalee amma kanayyuu silaa buluu hin qabne haa bulu mooti malee har'a yeroo matti dhufuu qabutti wanti inni keessa jiru waraana biyya fagoo geessuu saba biraarraa kadhaa barbaacha biyya biraatti deemtee lafa barbaacha deemuu hin gaafatu yoo hojjette hojjetamuu hin danda'a. Biyyoota kanaan duraa ollaa Oromoo turanii keessatti babbaqatamee waraana ijaaruun ulfaatee waraana ijaaruu miti namni ofii isaatu of danda'ee jiraachuu ulfaatee humna waraanaa Oromoo bituu otoo hojjetiin kan hafame egaa sababoonni hedduun tarreeffamullee yoo danda'anii ammoo wareegamaaf of qopheessanii ani darbee Oromoof haa darbuu jedhanii yoo hojjetan immoo hojjetama ture. Haala akkasii kana keessatti egaa wanni hubadhee ilmi Oromoo tokko qabsoo bilisummaa Oromoo gadhaabuuf jecha Oromiyaan ala socho'uuni ji'oopolitiksiin daangaanii olloota Oromoo Oromiyaa jirtu kun illee haalli ittiin kenname akkasii keessatti waraana hedduu qabaachuu hin dandeessu baqataa taatee qofaas ofii keessa. Baqataa taatee hafuu qofaa miti Oromiyaatti deebi'uufuu ofuma kee leeqaa keessuu sitti ulfaata. Kanaaf qabsoon bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessa saba Oromoo keessatti yoo taate ilmaan isaa isa biratti wareegamte kan kaleessa waliin oolee nyaachisi obaatee harka wal qabdee gatiittii walirri gatee wal faana jiraatu tokko wagga nama yoo of biraa dhabee saba xiiqeffachuu danda'u akkasitti dhala waan ta'eef istiraateejii yookaan tartiiboo sanaa jechuudha hordofame. Tartiiboo akkasii hordofameeni ilmaan isaa isa biratti wareegama ofii fuudhee awwaallachaa itti dhaadatee itti geeraree awwaallachaa egaa akkasiidha akka waraanni isa barbaachisu. Waraanni kaleessa gammoojjii baay'ee fagoo allaattiin
yookaan waraabessi nyaate malee Oromoon akkasaa wareegamillee quban qabne hedduu sana hin beekne harka of keessatti argee jechuudha. Waliin battala qabatee bulee waliin battala qabatee dhufaatee nyaachisee dhufaatee arge waan ta'eef waraana kana gargaaruu dandeessu. Qabsoo self-reliance yookaan qabsoo ofirra hirkannaa hasilaa kaleessa gargaarsa qaba biyyoota hedduu keessa joortee fi hasilaa namootuma hagoo yookaan xiqqoo irratti hundooftee qaddii taate sana qabsoo qaddii jalaa baasee qabsoo sabaa qabsoo Oromoon ittiin dur galma gahuu bilisa bahuu danda'u ijaarratutu ijaarame waan ta'eef humni waraanaa guddachuu danda'e. Sababiin guddachuu humna waraanaa ummata Oromootu kan kooti itti fudhate ummata Oromoo isa itti aanee jiru waliin wareegama sabu. Suniifuu waraana kumaatama qoonqoo isaallee uffata isaallee rasaasa isaallee qoricha isaallee hundi uummanni isaa itti kenne guddisuun hin ulfaatu akkanaan guddatu. Haala akkasiin egaa humni guddate kun ammayyuu garuu guddatee guddina sadarkaa isa xumuraa Oromoon barbaadu gaheera jenne immoo sadarkaa saadannuu sanas miti kan inni jiru. Garuu yoo akka kaleessaa suni wal dorgomsiistee ilaalte humni kun guddate sirrii humni guddate kun ammoo kwaaliitii silaa malu argatee fuulduratti guduunfaa xumura. Isa silaa Oromoon irraa bayyanachuu qabu bara dhufaa darbaa wareegama hadhooftuu kafalee guduunfachuu dadhabee sana galii barbachuutti deemuu humna danda'u immoo keessuma fufiinsaan ijaaruu irraa ni ijaarallee galii barbachuun hin danda'amaa jechuudha. Hayyee kanarratti Oromoon dammaqe Oromiyaan biyyaa jira. Faalla kana Oromoo ta'ee warreen impaayera kana jiraachisuuf yookaan suphuuf dhaamsa maalii qabdaaf? Egaa Oromoon hawaa barbaadu beeku silaaftuu waa barbaadu beekaa himuu sirrachisu. Hawaan barbaadu hin beekne waan inni barbaaduu qabu akka inni barbaaddatu barsiisa, dammaqsisa, ijaarsa, hidhachiisa. Garuu faallaa kana nama silaa beekaa rafee yaamichi hin dammaqsine beekaa waa balleessu. Suniif wanni ati hin ta'e jijjiirtu illee hin jiru. Oromoon waan barbaadu ni beeka. Akkamitti akka argatus beeka. Kanaaf wareegama kafaluu jiru suni wareegamni isaa maaliif akka baasuuf jiru beekaa fi kafaluu jira. Ilmaan isaa Oromiyaa keessatti isa waliin abbaa ilmaa, haadhaa intalaa, obboleessaa, obboleettii, ibsaa niitii osoo hin jenne, jaartii daa'ima osoo hin jenne walqixa wareegamni dhiiga dhangala'uu lafee cabuu fi lubbuu qabuu amma bahaa jiru kuni uummanni kun waan barbaadu waan beekuuf. Warra faallaa kanaa dhaabbate silaa nama faallaa kee dhaabbate irraati wanni ati eegdu tokko iyyuu hin jiru. Naannoo titiisi jiru irraati damma miti kan eegdu. Kanaaf iyyuu faallaa kanaa akka dhaabbate ilaalcha sun ilaalchi isaa suni yoo Oromoon ka fudhatuu fi taate uummatichatu murteeffata. Oromoon waa barbaadu beeku immoo silaaftuu waan barbaadu beeka. Daandii irra deemus beeka. Galma itti adeemu jirus beeka. Kanaaf nu waan barbaannu akkuma barbaannutti daandii barbaannurra waan barbaannu iddoo barbaannee gahuu qabnu gara tulluu sanaatti adeemnutti deemu hojii san hojjechuu. Kanaaf yoo naannoo keessatti titiisni baay'atte titiisa sanaan miti kaati loltu homaayyuu irraa eeguu hin dandeessu titiisa. Waan titiisni irra qubattu kosii sana qofaa yoo qulqulleessite bakki qubannaa titiisaanii taphama. Naannoo kosiin qulqullaa'uu habaaboo yoo dhaabde kanniisatu yeroo hundumaarraa huusu. Achiin booddee galiin kanniisaan muuddan. Oromoon akkasittiin ka socho'uu jiru. Kanaaf warri faallaa isaa dhaabbatu silaaftuu faallaayyuu dhaabbachuuf bahe beekees faallaa keenya dhaabbachuuf jira. Inni kun nama beekaa rafee yaamichi kamuu hin dammaqsine sana saansi biraa qabaachuu fi danda'u jiru. Oromoo waan barbaaddu beektu waan hin barbaaddu irratti investi haa gootu. Oromoo wallaalaa keenya immoo barsiifataa dammaqfataa adeemuu jira.
Kanaafuu isa beekaa balleessu. Inni suni akka tikiisa sanaati. Hojii qulqulleeffanne jennaan bakka irra qubatu hin qabaatu. Hayyee galatoomii jaalmaroo gaafii keenya sattaanu lixa Oromiyaa godinoota akka Hooroo Guduruu fi Wallagga Bahaatti yeroo gargaraatti finxaaliyyiin Amaaraa Oromoo saamaa fi ajjeesaa turan. Namoonni tokko woboon maaliif uummata kana tiksuu dadhabee jedhanii gungumu. Kan irratti yaada akkamii qabdu? Waraanni bilisummaa Oromoo kun nama meeshaa yookaan maashina wayii miti. Yeroo barbaadetti diigdee walitti qabdee ol keessee yeroo barbaadde immoo walitti fiddee walitti suphitee akka inni hojjetu taasisu. Waraana bilisummaa Oromoo akkuma silatii kaasee waggaa 3-4 dura lakkoofsi isaa hagam ture dhibboota. Bilisummaa Oromoo waggaa 45 sana dura ture waraana hagam qaba ture yoo jette waan tokko waan keessumaa 1991 achitti waraana 203 darbee qabaatee hin ta'e. Kanaaf waraanni kun kan inni ijaaramu jiru ijoollee daa'ima jechuu yeroo dhiyoo waggaa 4-5 asittiiti. Humni Oromiyaa keessatti bara dheeraa hidda gajjabeeffate halkan tokko yookaan waggaa tokko halkan 5 yookaan waggaa 5tti miti. Sirna gadi dhaabee ijaarrate. Bulchiinsa walxaxaa birookiraasii bara dheeraa hanga sadarkaa mootummaa keessaatti hojjeteetti nu gabroomseetti ijaarrate. Ijaarsi kun halkan tokkotti ijaaramne. Halkan tokkotti diigamuu hin danda'u. Uummanni Oromoo sirna isaaf ta'u gadi dhaabee ijaaruutti waggoota itti fudhatee sirna silaa isaaf ta'uu qabu hin ijaarrate. Sirni immoo isaaf ijaarameera. Isaaf lolaa jedhu immoo waraana silaa uummaticha tiksuu danda'u waggoota hedduu irratti godhee lakkoofsaa fi lakkoofsi sun immoo meeshaa isaaf malu fixate akkaataa sanaan irrayyuu immoo darbee bulchiinsa yookaan birookiraasii walxaxaa keessatti namoota qabaatee sirna gadhaabbate hin qabu. Yoo maaliif jette fakkeenyaa fi bara 2018 yoo ka'anaaf dhiisuu beeknu 1991 fagoo sallattisiiti addi bilisummaa Oromoo uummata Oromoo hiree uumuu keessatti haa hojjete hiree hin uumneefi. Hiree uumamte sanattis immoo yoo hireen akkasii uumamte Tigiree uummata Tigraay bakka buutee TPLF akkasumas saboota biroollee tottolchitee EPRDF uumte sanaa booddee maaltu dhalataa hiree yoo uumame Oromoof maalan qabaatee fakkaatu. Haala akkasii keessatti yookaan hiree hin uumne yookaan uumametti dhimma hin baane keessatti uummanni Oromoo roorroon funyaan isa geessee itti hattooftee fincilee gaafa mootummaa isa sun ofirraa buusu mootummaan isa sun bakka qaba, naannoo qaba, saba qaba, gara sanatti godaanu warri inni kaleessa ulee godhee of dura qabee ittiin akka nama saree ofirraa dhorkatuutti waliin socho'aa ture. Gara dhaquun qabu sabuma sanarraa citee gabaa muka qottoo keenyaa fi mukatti iddoo biraatti dhaqee galuun qabu waan ta'eef sabuma keessatti hafe warri qabsoorra ture biyya sana harkaa fudhataa biyya sana bilisa baasaa nuun immoo mana hidhaati nu buusetanii birqannaan ofirratti eegaa. Hiree uumamtetti addi bilisummaa Oromoo dhimma bahuu dadhabuu fi yookaan immoo biyyittii keessatti Oromoo sirni malu sirni gadhaabbatee yeroo dheeraaf of ijaare hin jirrerraa kan ka'e biyyi gara jeequmsaa gara diigumsaatti kasheen beeku 2018. Haala akkasii keessatti laafina dhufee poolisiin milishaani waraanni qawwechuu adda addaatti gaggataa turerraa dargaggeessi hedduu akka qawween galuu yeroo jalqabe sochii yeroo ture jedhe viidiyoo yeroo sana ofirratti birqannaa wanti isheen laalte tokkoyyuu sirni gadhaabbate biyyittii sana baraaree Oromoo immoo carraa argamtee fi sanatti dhimma bahee guduunfaa gabummaa sanatti gochuu danda'u dhibuurraa deebiteetu gooftaa of gochuu irratti hojjette. Gooftaa of gochuu irratti yeroo hojjettu gooftaa of gochuu qofaa osoo hin taane iyyuu qabsoo kanayyuu nutu fidee jettee afaan guuttattee dubbachuutti deemtee jirti. Kanaafi
Sirni Oromoo malu bara dheeraa irratti hojjetame yeroo waa tokko qabuu iyyuu akka eelee sibiilaa qoraan baaluma gurgurduu xiqqoo jalamatti amma hokku qoraanitti xiqqoo baala gurgurduu kana jalaa fuudhamu amma qabbanaa'u otoo hin taane sirna yeroo hedduu itti yaadamee ijaaramee jaarmiyaa bilchaate itti abuutu waan kana hundumaa fide waan ta'eef wanti immoo nuti akka gaaraa itti bu'aa jirru kun waa waggoota dhibboota waggaa dhibbaati sanaa ol jechuudha. Yeroo dheeraa ijaaramaa ture. Birookiraasii hedduu keessatti, xaxaa hedduu keessatti civic organizationii haga governmental organizationitti deemee humna of ijaaretu jira. Humna kanaan kan tokkotti buutee bakka laasuuf dandeessu. Ummata Oromoo ganda tokko yookaan laga tokko yookaan kutaa tokko qofaa ittisuutiin gaaffii ummata Oromoo hunda deebisuu dandeessu. Gaaffii ummata Oromoo kan inni deebii argatuu fi Oromooni saamicha, dhiiricha, du'a, hidhaa, godaansa, qaanii gatummaa hundumaa keessa jiru addunyaan argitee hin beekne Oromoon argaa jiru kana hundumaa keessaa kan inni bahuu danda'u rakkoo isaa hundeen yoo deebii argatte qofa. Rakkoo Oromoo deebii argachuu qabdu ishee hundeen furamuu qabdu sana irratti immoo hojjechuutti jirra. Kan kanarraa hafe waraanni bilisummaa Oromoo waan akkasii hin goone waan akkasii godhe kaleessa diiguu irratti har'as diiguu hojjeteetu maashina miti diigdee yeroo barbaadetti deebitee walitti suqqitee injinii wayii qabaatee motora sossoostee baate kaastu. Dhala namaatiin lubbuudha qaba. Yeroo diigamu sa'a eegee ofii nyaattu eeganii hin danda'an beekta. Eegee ofii nyaattee kaatee booddee eegee natti hin jiru jette titiisaa ofirraa ittisuuf dandeessu. Oromoon akkasii kan inni ta'uu jiru. Kanaaf sirna gadi dhaabbatu waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaaf malu gaachana ta'uu qabu irree ta'uu qabu sana ittiin aadamu sana jalqaba irratti investi gochuu irratti yoo hojjennee irra ta'e silaa kana har'a gaaffii goonee kaasuu. Har'a immoo kaboorii fiichi salphinni hedduun nutti dhufutu jira hin diigii Oromoo deebitanii gaafatu. Sa'a eegee ofirratti nyaate immoo taate titiisa ofirraa ittisuu hin dandeessu. Eegee kuluutuudha achumaa jooluu sochoosuu ta'aa jechuudha. Kanaaf inni waraanni bilisummaa Oromoo irratti hojjetaa jiru dhimma rakkoo Oromoo hundeen furuu qaanii keessa jiru hundeen gudunfaa itti gochuun bilisummaa Oromoo nagaa waaraa tasgabbii fi qixxummaa dimokiraasii Oromiyaa keessatti fiduu deemu irratti hojjechuu jiru. Haala akkasitti adeemuu keessatti sareen hedduun butuu ni dandeessi. Garuu gaalichi hin socho'a borus. Kanaaf gaaffiin Oromoo maal barbaannaa? Waraanni bilisummaa Oromoo kan inni kaayyeffatee ka'ee kan inni irratti hojjechaa jiru galmi isaa maali? Ka jedhu irratti yoo laalle wayyaa jechuudha. Hayyee kan irratti seenaa qabsoo saboota gabroomee addunyaa kana keessatti impaayirri karaa nagaan saba gabroomeef mirga kennite hin jirtu. Mee warra karaa nagaan Oromoo falmannaa jedhan akkamitti ilaaltu? Dhuguma qabsoon karaa nagaa impaayir kan jala Oromoo bilis ni baasa? Egaa inni kun ilaalchi kan abbaati. Ilaalcha kana keessatti garuu ati oggowwumsuu immoo dhugumaan na baasaa jettee kan hojjettu sanati murtii kan kennu suma abbaama karaa nagaa baasa Oromoo jedhu sana. Inni kun homaa guddoo na yaaddessu anaaf. Uummanni Oromoo silaaftuu kaleessayyuu sirna akkamitti dhaabbachuu waan dadhabeefidha haga kana qaanii sana keessaa bahuu dadhabee ka'e amma waan bane. Barumsaa sanarraatiyyuu fi waraanni kumaatamaanii Oromiyaa keessatti akkanaanii bobbaa godhatee diina waliin wal cinaa hiriiree gadiitti wal bubu'aa kaamtii tokkollee yerootti waliin hordofee waliin jiraatu kan sadarkaan inni itti gahu maaliif akka ta'e uummata Oromoo biyya keessa jirutu beeka. Kanaaf Oromoo waan hundaa nama isaaf yaadu homaa galata hin hordofatu. Garuu waan isa baasummoo ni beeka sabni. Ammoo impaayirrii karaa afaan qawween jaalamti. Nagaanii aangoo uummataa fi barcuma siyaasaa uummata aangee dabarsitee kennitee beektii jennee seenaa addunyaa kanarratti akkatu jedhu.
hundumtiyyuu of gooyyoomsuu taati. Ammoo keessumaayyuu biyya akka Afrikaa keessaa immoo biyya akka Impaayera Itoophiyaa kana keessatti wanni akkasii hin yaadamtu. Karaa nagaa sanaa miti karaa afaan qawwee sana ibidda walitti darbachaayyuu duuti namaa silaa biyya akka ati amma jirtuu faa kana taate namni tokko lama yoo gaaffii waa gaafatamu irratti dhiigni isaa dhangala'e mootummaan dabeetu deebii uummataa deemi. Rifannaa akkasiiti qaba. Sammuu waa yaadudha qaba. Biyya akka Impaayera Itoophiyaa keessatti humni kitil du'eetuyyuu mootummaan akka dhiiga namaa dhugee silmii ta'e namatti maxxanee dinagdee namaa saamee bare godhe. Rifannaa akkasiiyyuu hin qabaatu. Hallisteetuma teessee hidhii jechuutiin miti ibidda walitti darbachaayyuu yeroo fudhataa jira. Kanaafiyyuu uummanni Oromoo waan of goyyomsu nama isa goyyomsuufis waan gowwomu hin qabu. Karaan nagaa hin jiru Itoophiyaa keessa jiraatees hin beeku fiichis hin jiraatu. Warri nu gabroomse bares karaan nagaa ni dhufe tokko iyyuu jiru. Dhiigaan dhufe afaan qawween dhufe sana qofaatti amana. Sanaaniyyuu humna isa gituu fi sanaa ol ta'e guddoo jaallatti gaafata akkuma jila sitti jiru. Kanaaf uummata akkasittiin afaan faajjii uumaa injifannoo wayii yoo akka carraa dhufe immoo ofii sireen uumtuu siree uumamettis dhimma ba'uu hin dandeessu. Humna hin qabdu. Ilkaan hin qabdu hin hintuu jechuudha. Biyyi ilkaan qarriffaa gulguu ta'e warri si gabroomse qabu keessatti harka qullaa nagaatiin saba hamma kanaa rakkoo akkasii gibiraa akkasii keessa jiru bilisan baasa jechuu hin danda'u. Yoo ammoo akka alterneetiviitti jiraachuu qabnaa taate immoo egaa sun yaadne kan akkaati jechuudha. Hayyee galatoomii jaalmaroo gaafii kiyyaasa taanuu gaafii sammuu namoota iddoo kaan namooti hedduun gaafatanii jaalalama qilxuufaa akkasumas jaalawwan abaa hundeessan Oromoon afaan qawweetiin akka bilisoomu hubatanii qabsoo eegalan. Hiikumtii abaa'oo adda bilisummaa Oromoo kan jedhu ta'uu namni kamuu ni beeka. Jechi adda jettu qabsoo dirree irratti taasifamuu ibsiti. Namni nuti abaa'oodhaa ofiin jedhan qabsoo isaan geggeessaa jirraa jedhan maqaa kan faana wal gitaa yookaan dhaabicha bakki nu bu'a. Abaa'oon waraan hin qabne abaa'oo jedhamuu hin danda'amaa? Maqaan egaa beektaa yoo silaa waa barbaadde wayitti rarra'uutu humna hin qabdu godhachuu hin dandeessu yoo ta'e hafuura wayii silaa namni itti rarra'ee jiraatu sana qabaachuu adda bilisummaa Oromoo irraa achi bahan jennaani uummanni Oromoo iyyuu nama sireeffata. Ammoo kan jechuu kootti dhiifama maqaan kanaan alatti achitti jiraatuun qabu warri kun. Humna hin qabu. Gochuus hin danda'u. Oromoo fi miti ofuma isaa walii isaa warri wal fudhatee biyyatti galeeyyuu nama uummata miiliyoona 80 kana miti nama 8 iyyuu hidhaarraa wal baasuu hin dandeenye. Kanaaf maqittiin sun maqaa ittiin jiraatan taateetti. Adda bilisummaa Oromoo kana inni qabatee deemaa ture baay'ee beektaati. Alaabaa kana har'allee inni qabatee deemuu jiru beektaati. Onnee uummata Oromoo keessatti jira. Jaalalamuu Qilxuufaa akkuma ati jette, Jaalatii Gammadaafaa akkuma jette, isaan kaleessa onnee uummata Oromoo keessa jaalalli isaan kaahanii darbantu jira. Kanaafiyyuu sanarraa maqtee maqaan biraa tolfattee waa funaannachuu hin dandeessu. Himaan danda'u. Kana hiika biraan qabdu. Malee ati maqaa addaa qabattee ammoo qalamaaniin falma jettee karaa baaluuf uummataaf hin dhaabbatettee deemamuu wal faallessa inni. Namooti kana gadi fageessanii ilaaluu hin dandeenye yookaan ammoo bu'aa ishee kana fakkaattu barbaadanii dabballummaa bahanii fi akkaataa kanaanii Oromoo burjaajessanii
nama qabsoon bilisummaa Oromoo maqaan bilisummaa Oromoo ta'atti deemtuuf anaannannaa yookaan qulqullufannaa qaburraa waa butantu jira jechuudha. Qabsoon deemaa jirtu ishee akkasiiti. Nama tokko hidhaa irraa baasuu hin danda'u qaamni kun haasaa maqaa kana kaa'atee deema. Ofiiyyuu socho'ee Oromoof waa hojjechuu hin danda'u. Waajjiruma keessa taa'ee Oromoof waa hojjetuu fi rakkoo Oromootti dhaggeeffatu hin qabu. Garuu maqaa kana qabatee maqaa hammana ga'uu wareegamni qaalii hedduu itti kafalame qabatee deemaa jechuudha. Warra kaleessa itti wareegamee hedduun isaa of kenneetu wareegame. Lubbuun mararfanneef wareegame. Dirree keessatti hafeef wareegame. Kan kallattii adda addaarra maqaa kana jibbeeyyuu, ilaalleffateeyyuu, ajeeffateeyyuu deemetu har'a hireen kennineefi jennaanii olitti deebi'ee maqaa kana qabatee taa'uu jira. Inni walii galee maqaa kana qabatee hin teenye wal facaase. Maal jennaan kaleessayyuu hedduun isaa ayyaan laallataa biyya adda addaarrata godaanaa jiraataa ture jechuudha. Qabsoo bilisummaa Oromoo hiree itti dhalee Keeniyaa keessa dhaqe, Jibuutii keessa dhaqe, Sumaalee keessa, Sudaan keessa, ollaa naannoo isaa jirtu dhaqee waa dhalee Oromoon hingeessine. Biyya fagoo daangaa Oromiyaatti hin jirre biyya saba xiqqoo qabdu kaleessayyuu bilisummaa keenya ni dhorkattetti qabsoo Oromoo baqachiiseetu waggaa 20 sanaa ol taate. Sanatu biyyatti dacha'e. Kuni akka tokkotti Oromoof gaarummaa qaba. Halittatu foon irraa adda bahee jedhe waan ta'eef. Kanaaf isiin harka waan bubuutu tokko guddoo nama yaaddessitu. Nama dagataa irraa waa bubuutu funaannate. Kan kanarraa hafee qabsoo bilisummaa Oromoo isa kaleessa sabni Oromoo osoo hin beekiin akka waaqaatti fi akka hafuuraatti ilaalee maqaa sanaaf jecha wareegama kafalaa ture sana irraa citee bahuun Oromoon akka falatu taasisee jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo saba Oromoo keessatti lolee lolchiisee wareegama baasee sirna Oromoof ta'u ijaaree Oromiyaa qaanii gabrummaa addunyaa kanarratti hiriyyaan qabne sana keessaa baasuu hojjechuu haala jiru kana keessatti maqaan egaa saamichaaf qofa taati malee silaa isheenuu faallaa waan isaan dhaqanii biyyatti galanii boordii filannootti galmaa'anii sanaa jirti. Mootummaan illee adduma sana qabatanii alaabaa sana qabatanii waraana iyyuu harkaafaa qabna jedhanii deeman hin tuquma akka ta'ee uummati Oromoo gaaffii haa gaafatu. Kanuma jedha waa'ee sanarratti. Hayyee tokkummaan waboo tokkummaa uummata Oromooti. Waboo tokkoomsanii uummata Oromoo hundeessuu keessatti gufuu fi milkiilee jiran yoo nuuf ibsite. Baay'ee isaa gaaffiimaa ati dura na gaafatte keessa fiidee deebisaan ture. Finaalee hedduutu ture, gufuulee hedduutu ture, hanqallee hin dhaabbanne. Kaleessa waraana nama 50, nama 100 ijaaruu kan hin dandeenye waraana 1000 ijaarame kanatti hinaafuutiin diinni diina. Ajjeesuuf bahee ajjeesuuf baasee hidhaa si godaansuun barbaada jechuudha diina saafumaan eegde. Jeedalli garuu gogaa hoolaa uffatee ammallee qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jiru. Baay'een qabsoon kuni waraanni bilisummaa Oromoo keessumaa ijoolleen dargaggeessi mana barnootaa turte bara dheeraa haqaa siyaasaa kana keessa hin turre ammoo roorroon manaa baasee har'a dhiiga dhangala'aa jirtu diiguu, burraajessuu, cabsuu bittinneessuuf kan hojjetaa jiru diina caalaa isaa fira fakkaatu kana. Kanaaf baay'ee ulfaata. Ulfaatu jechuun baay'ee ulfaata. Haala akkasii kana keessatti waraana ijaaruu haala dur quunnamtiin baay'ee addunyaa kanarratti bakka ati kanatti yoo waa ta'e asitti waggaa 10-20 fa'aatti dhaga'amu. Har'a bakka ati jirtu kana yookaan bakka ani jiru yoo hattifattee addunyaa kana guutuu irratti sakandii tokko keessatti haala dhagahamuu fi haala akkasii quunnamtiin silaa advaanteejii ta'uu qabu keessatti namni diigumsa itti tolfateetu ilmaan diiguu irratti Oromoo ammallee qaanii garummaa kana keessatti hambisuutiin qabsoo bara lakkaattee teessee achumaa bu'aa namoota xiqqoo taatee biizinasiitiin akka hojjetamtu malee Oromoon akka ittiin aanga'u akka ittiin humna ta'u akka ittiin nama ta'ee namaan saba ta'ee sabaa wal keessa jiraatu akkaataa kanaas akkan hojjetamne wanti hojjetamu bu'aa baay'ee asirratti dubbattee fixuu hin dandeenye hedduu jira. Kana hundumaa garuu dubbiitiin miti kan irra aananii hojii qofa.
haga wareegama lubbuutti. Kanaafuu wanni kuni waraana bilisummaa Oromoo humna taasisuu, baay'isuu, hidhachiisuu keessatti diinuma faallaa kee jira humaarraa deemuu kasira fakkaate jeedala hama hoolaa uffate hooleeyyii keessa jiruutu nu rakkise. Inni kuni boolli waan dhaabbatu hin fakkaatu dhaabbachuuf hin jiru. Kanaaf uummanni Oromoo waan isa baasu waan barbaadu yoo beeke dhimma irra aanna. Akkuma jila jedhee sareen dutuu hin dhiistuu gaallee ba'aasaa baatee hin wajjin. Bara mootummaa abbaa irree kanaa sanuu Oromoon ilmaan kiyya ilmaan abbaa gadaa jedhee yeroo billee taatu waliin machaa'e waggaa 5 asitti nama ajjeefame guutuu Oromiyaatti miti ganda tokko keessatti lakkoofte biraan geessu. Kanaaf roorroo akkasiitu jira. Namni yeroofu nama haa guyyumsu, namni yeroofu nama laalee miira keessa galee dhukkaamamuu kaleessaa irraa xiqqoo tokko waan fayyadatetti fakkaate waan bilisoomessa haa fakkaatu iyyuu malee amma miira ofiitti deebite. Kanaaf eessayyuu haa ta'u Oromiyaa keessa haala kamuu keessaa jiraatu rakkoo haa taatu bal'oo uummata waa barbaadu beekutu jira waan ta'eef yoo akkas jedhee sirbe anaan nan ajaa'ibuutu roorrootu sirbisiise. Daandii qabateeraa jechuudha. Akkuma kaleessaa sana roorroon kuni diddaa fida. Diddaan wal'aansoo qaba, wal'aansoo wareegama qaba. Wareegamni immoo ija qabaa jechuudha. Ija isaa sanatti guduunfaa gochuu dandeenya moo dandeenyu akkuma kaleessaa hiree dhufaa dabartuu of jala dabarsina moo of jala hin dabarsinu. Sanarratti maal hojjetaa jirra ashee jettu keessattuu. Egaa haala akkasiiti kan Oromiyaa keessa jiru. Kanaaf sirna gad dhaabbatee Oromoo hiree uumuu danda'u, hiree uumamtutti immoo dhimma bahuu danda'u qabaachuu nama keessaa sanarratti kan hojjennu oduu sanaaf dhimma hin qabnu hin jedhu. Dhaloonni kuni waa dhalaamu. Akkuma maammoo gadaa sirbasaa irratti ni cima dukkannii yoo barii jala dhiyaate sabnillee waa dhalaa roorroo yoo itti hammaatee sana sabni kun waa dhalaa. Garuu eenyuyyuu bifa duuba deebisuu hin dandeenyee fi daldala mataasaaf oolfachuu hin dandeenyee ta'uu qaba waan ta'eef beeksina nu gaafata. Hooyi akka eelee sibiila amma ho'anii amma kabbanaa haniisan akkan jalaan taane sirna akkasiiti kan ijaarrataa jirus dargaggeessi sunis qaama sirna kanaati. Egaa kilaashiin kuma nyaataa kuma dhibboota nyaata. Maal jennaan kunni sana dhukaasu Oromiyaa keessa jiru kuma dhibbootaa jira waan ta'eef. Kanaaf wanti irreecha irratti ta'ee darbe siichi ijaarsa xiqqoo. Reefudhaa dammaqee bayyanatee isa kaleessaa daguu keessa hirriba keessaa qabutti jira. Irreechi waggaa dhufu immoo maal dhalee dhufaa asa jedhu immoo yoo lubbuun jiraanne kan waliin laallu ta'a. Yoo kan hin jiraanne taate immoo Oromoo waan isa baasu waan barbaadu silaa beekee sirna sana ijaarratee ittuma socho'aa jechuudha. Kanaaf dhaloota waa beeku qabaachuu, dhaloota waa barbaadaa jiru qabaachuu, dhaloota hiree uumuu danda'u qabaachuu, dhaloota hiree uumamte immoo takkaallee of jalan dabarsine qabaachuu irratti yoo investi goone dhimma keessaa baanaa rakkoo keessa jiru kana keessaa. Hayyee xumura irratti uummata Oromoo addunyaa kanarra jiran hundaa fi maal dhaamta keessumatti qeerroo fi qarree. Egaa uummati Oromoo inni wal quba qabnu silaayyuu wal quba qabna. Waliin oollee, waliin gallee, waliin bobbaanee, waliin bullee, waliin hagamnee, bal'oos rakkoos waliin arginee maal barbaaduu jirra, maal ijaarratuu jirraa walumaanuu beekna. Kanaaf uummanni inni akkasii dhaamsayyuu namarraa hin barbaadu. Maal jennaan wal quba qaba. Xiqqiffannaansaa, dhahannaansaa kaabaa kibbatti, bahaa dhiyatti, gidduu Oromiyaatti akka kaleessaa miti. Woboon fagoo miti ka jiru. Gammoojjii hamtuu keessa biyya ormaa miti ka jiru. Woboon isa uummatichi. Woboon ilmaan isaati. Woboon isa waliin bobba'ee waliin galaa jiru. Kanaafuu yoomitti eessatti
akkamitti maal gochuu fi kajettu wal quba qabaa jechuudha. Kan wal quba hin qabne, ka hojiin jiru itti mul'anne, ka taa'ee quba namatti qabuu malee waan lafarra jiru quba hin qabneef iddoo jirtanii hirriba jirtan keessaa kahaa. Yommuu beekaa jirtan ta'e inni kun egaa nama beekaa rafee xiyyifamuu dammaqsuu hin danda'u waan ta'eef qabsoo Oromoo illee dhaabuu hin dandeessanii, buufachiisuus hin dandeessanii, taakkuu tokko illee taasisuu duuba deebisuus hin dandeessan. Garuu yeroof nama rakkisu. Kanaafuu taajjabatti nadiina Oromiyaan inni bilisa baati ittiin jechuu barbaada. Qeerroo farreen Oromoo immoo ijaarsichi ittuma fufaa, hiree uumuun ittuma fufaa, hiree uumamtutti dhimma bahuuf of qopheessuun ittuma fufaa, woboo jalatti irree gaachana sadichaa jalatti hiriirree hegeree Oromoof Oromiyaa gochuu yookaan sheektu gochuu irratti wareegama kafalaa jirra. Wareegama sanatti iggitii gochuuf ammoo harka wal qabanneetu bosonni, daandiin, gaarri, lanni, baddaa fi gammoojjii Oromiyaa hundumtuu sana dhagungumaa jira. Kana waliin quba qabna. Yeroo itti ammoo wal taanee akka kaleessaa sana itti deemuu jirus in jira. Kanaaf egaa of qopheessaa. Kana yeroo hundaayyuu numan jedha. Waliinis jira. Inum beektu. Ofuma qopheessinaa jechuun barbaada uummata Oromoo guutuu addunyaa gadi. Hayyee ajaja olaanaa Abaawwaboo Jaalmaroo Dirribaa haala jaba kan keessa teessee yeroo kan kee fudhattee gaaffii deebii hojiin godhuu keetiif hedduu galatoomi siin jedha. Isin waliin jirraa hanga dhumaatti jabaadha. Rabbi sanaa jabeessu. Fayyaa ta'ee galagalame. Egaa sagaleen jira hawi. Jira coach. Jira. Ayyee egaa akkuma hundi keessanuu interview Jaalmarroo turtii Jaalmarroo wajjin goone kana fakkaata. Itti aanee amma sagantaa xiqqoo badhaasaa qabna. Akkuma beektanii geestiin kennaa warroonni asirra dhufee hawaasa kennaa waliin iskaalaroonni hayyoonni siyaasaa amantaa xiinxaloonni siyaasaa namoonni akkanaa kunniin yeroo jaraa fudhatanii taappikii specific kennamerra soorsii naalejii jaraa osoo